mo'a, mo'a, ati mo'a, mo'a, ati mo'a, mo'a, ati mo'a. Jaalatamtoota daawwattoota televezyiinii mo'aa bakka jirtanutti hunduma keessanuu maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositiin nagaa isin gaafadhaa yooyyaa akkam jirtan nageenyi badhaadha biyya keessaaf biyya alaa jiraattanii televezyiinii keenya televezyiinii keessan televezyiinii mo'aa karaa tamsaasa kallattiitiin akkasumas karaa tamsaasa karaa intarneetii karaa yuutuubii fi karaa feesbuukiitiin daawwachaa kan jirtan hunduma keessaniifuu lafa jirtanutti bakka jirtanutti araarri arjummaan eebbi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eegumsi isaa isiniif haa baay'atu isiniin jedha televezyiiniin keenya televezyiiniin keessan televezyiinii mo'aa turtii yeroo gabaabaa hundaa'e keessatti namoota baay'eedhaaf eebba ta'ee jira. Dukkana keessaa gara ifaa akka dhufaniif, abaarsa keessaa gara eebbaa akka dhufaniif, jireenya abdii hin qabneedha gara jireenya abdii qabuutti akka dhufaniif, akkasumas immoo ilaalcha mo'amaa yookaan victimhood mind setup irraa gara mind setup victorious yookaan immoo gara ilaalcha mo'ichaatti akka dhufaniif, akkasumas immoo wallaalummaa irraa gara beekumsaatti, hiyyummaa irraa gara qabeenyaatti akka dhufaniif sababa ta'eera. Namoota baay'eedhaaf sababa eebbaa, sababa gammachuu ta'eera televezyiinii mo'aa. Televezyiinii mo'aatti kan hin gammanne inni seexanaa fi ergamoota isaa qofa. Televezyiinii mo'aatti warri hin gammanne isaanii ergamoota seexanaati. Seexanatu hin gammadu malee televezyiinii mo'aa dhalootaaf Afrikaatti addunyaa guutuutti eebba ta'eera. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Televezyiinii mo'aa televezyiinoota jiran baay'ee keessaa waan adda isa taasisu waan baay'ee qaba. Mata duree adda addaa mata duree babbareedoo irratti dhaloota jaarraa 21ffaa irratti hafuurattis foonittis dhiibbaa uumuu danda'an oomishaa jechuudha. In barsiisaa jechuudha. In kakaasaa jechuudha. Haleluuyaa. Lallabaaf barsiisa wangeela adda addaa qaba. Dhuga ba'umsa adda addaa qaba. Barumsa hooggansaa yookaan barumsa gaggeessummaa barumsa liidarshiippii qaba. Akkasumas immoo waa'ee biizinasii irratti barsiisa. Sagantaa ijoollee qaba. Sagantaa dargaggoota qaba. Sagantaa dubartoota empower qaba sagantaa teknoolojii qaba sagantaa ispoortii akkasuma qaba oduu wangeelaa oduu mo'ichaa adda addaa qaba sagantaa babbareedaa adda addaa qabatee sabichaaf oduu mo'ichaa kanatti labsaa jechuudha victimhood mind setup irraa gara victorious mind setup itti akka isaan dhufan wangeela mo'ichaa gooftaa Yesuus Kiristoos kana itti dubbataa jechuudha televezyiinii mo'aa maqaan Waaqayyoo ulfaatu namni afaan Oromoo dhaggeeffatu hundumti isaa addunyaa guutuutti televezyiinii mo'aa kanarraa oduu wangeelaa dhaggeeffataa jechuudha maqaan Waaqayyoo ulfaatu namoota kana hundumaaf eebba ta'ee jira namoota kana hundumaaf immoo eebba ta'aa jira afaan Oromoo immoo afaan saba Oromoo qofaa osoo hin ta'in afaan sabaaf sablammiin baay'een Itoophiyaa keessatti kan itti fayyadamanidha. Afaan saba bal'aatii afaan sabaaf sablammiin ittiin walii galanidha. Afaan kanaan televezyiiniin mo'aa wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbataa jechuudha. Afaan Oromootiin saba Oromootti akkasumas sabaaf sablammiitti jechuudha. Kanaaf mishinariin biyya Jarman yeroo gara Afrikaa dhufetti keessattuu yeroo gara Afrikaa bahaa dhufetti jaarraa 19ffaa keessatti jechuudha. Mishinariin maqaan isaa Johan Ludwig Kraft jedhamu yeroo gara Afrikaa dhufetti akkas jedhe Waaqayyoo jedhe saba Oromoo kana nuuf kenni saba Oromoo kana yoo harka keenyatti nuuf laatte nuuf kennite ummatni Central Afrikaa ummatni giddugaleessa Afrikaa keenya ta'a jedhe afaan saba kanaatti wangeela dhaqqabsiisu sabni kun wangeela dhaga'ee jennaan baay'ina isaatiin dandeettii isaatiin humna isaatiin qabeenya isaatiin Afrikaa wangeelaan gahuu danda'a jedhe Ludwig Kraft waggaa 150 dura kaayoo kana qabatee gara Itoophiyaatti kan dhufeef jechuudha maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu kana egaa televezyiinii mo'aa har'a kan hojjechaa jiru mishinii isaa viijinii Ludwig Kraft kan sana achiif gochuudhaaf saba kana wangeela dhaqqabuu keessatti televezyiinii mo'aa afaan Oromootiin uummata Oromootti sabaaf sablammiitti afaan Oromootiin wangeela labsaa jira jechuudha. Hojii wangeelaa karaa televezyiinii mo'aa hundumaa keessatti immoo gahee guddaa kan taphatanii fi gahee guddaa taphachaa kan jiran hundeessaa televezyiinii mo'aa abbaa mul'ataa televezyiinii mo'aa luba keenya luba Dr. Gammachiis Dastaa akkasumas maatii isaanii akkasumas hojjettoota televezyiinii mo'aa qulqulleessituu waardiyyaa irraa kaasee hojjettoota hundumaa warra kaameraa warra sagalee qindeessan hunduma isaanii hamma daayirektaraatti warra jiran Waaqayyo guddaa godhee bara keessan eebbarraa hafaatiin dachaan isin haa eebbisu jechuun barbaada. Umrii dheeraan fayyaa guutuun nuuf eebbifama umrii dheeradhaa isiniin jedhee immoo itti isiniif dabala. Guyyaadhaa mata duree hojii ergama wangeelaa keessatti gahee keeti gahee kiyya jedhuun barumsa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Hojii ergama wangeelaa keessatti gaheen keeti maali? Gaheen kiyya immoo maali? Gaheen keenya immoo maali? Ergama wangeelaa jechuun gabaabumatti ergama wangeelaa isa guddaa jechuun isa gooftaan Yesuus Kiristoos du'aa ka'een booddee bartoota walitti qabee gara saba hundumaatti deemaa wangeela kana sabatti dubbadhaa maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa afur qulqulluutiin immoo cuuphaa duukaa buutota hordoftoota kiyya tolcha isa jedhe sana jechuudha. Saba hundumaatti ardii hundumaatti nama hundumaatti Christ for all nations isa jennu sana jechuudha. Kana hojiirra oolchuudha ergama
dirqama guddaa inni jennu jechuudha. Qabxiilee tokko immoo asirratti kaasnee akka dubbannu immoo barbaada. Qabxiin inni tokkoffaan immoo hojii ergama wangeelaa keessatti gaheen kiyya maali? Gaheen keeti maali isa jedhu kanaafi ergamni guddaan wangeelaa kun maaliif barbaachisee jedha inni tokkoffaan. The first point. Qabxiin tokkoffaan why the great commission? Maaliif barbaachise ergamni wangeelaa inni guddaan kun kan jedhu irratti qabxiilee muraasa achi jalatti ilaalla. Ergamni wangeelaa kun saba hundumaatti deema wangeela fayyinaa kana dubbadha kun maaliif barbaachisa? Why the great commission? Achirratti tokkoffaan akkas jedha. Kiristoostu nu ajaje jedha. Kiristoostu si ajaje, Kiristoostu nu ajaje. Ajaja isarraa nuuf kenname. Kiristoosiin abboomamne jedha kan akka raawwannuuf. Yohaannis boqonnaa isaa 14:15 irratti akkuma barreeffamee jirutti immoo akkas jedha gooftaan. Yoo na jaallattanii gooftaan Yesuus abboommi koo, seera koo, ajaja koo eeggadhaa jedha. Yoo na jaallatte ajaja koo eeggadhuu isin jedha. Ajajni isaa maali immoo saba hundumaatti wangeela dubbadhu isa jedhu jechuudha inni guyyaa har'aa waliin ilaallu. Namtichi baay'ee tajaajila beekamaa ta'e Hudson Taylor jedhamu tokko yeroo tokko akkas jedhe. Hudson Taylor akkas jedhe. The Great Commission is jedhe Hudson. The Great Commission is not an option to be considered, but it is a command to be obeyed jedhe. Kana jechuun isaa ergamni guddaan wangeelaa kun jedhe kan hojii filannee hojjan filannee keessaa kan filannee kan inni sun hojii filannoo otoo hin ta'ini dirqamaan raawwachuu kan qabnuudha. Hojii wangeelaa hojjechuun dirqama keeti, dirqama kiyya, dirqama keenya jechuudha. It is our responsibility. Commandmentii gooftaa Yesuus Kiristoos biraa, komishinii gooftaa Yesuus Kiristoos biraa nuuf kenname isa guddaa, the greatest one. Isa jennu kana jechuudha. Kanaafuu gooftaa jaalatta taanaan afaan keetiin gooftaa sin jaalladha jettee itti dubbachuu faarsuu fi sin jaalladha jettee faarsuu duwwaa otoo hin ta'in jaalala sana immoo hojiidhaan agarsiisuun sitti jira jechuudha. Wangeela kana sabatti dubbachuu. Wangeela kana saba qaqqabsiisu akkuma ati fayyite sabni akka fayyuuf dabarsitee wangeela kana dhugaa Yesuus Kiristoos kana labsuun sirra jira jechuudha. Kanaafuu why the great commission qabxiin inni tokkoffaan Kiristoostu nu ajaje, Kiristoostu nu abboome, anas siis hunduma keenya jechuudha. Achuma jalatti immoo ergamni guddaan kun maaliif barbaachise gaafa jettee qabxiin inni lammaffaan akkas jedha. Namootni baay'een jedha. Namooti baay'een Kiristoos osoo hin beekin du'uutti jiran. Si'oolitti oofamuutti jiran, gahannamatti oofamuutti jiran, baduutti jiran waan ta'eef ergamni wangeelaa inni guddaan kun hin barbaachisaa jechuudha. Ummata addunyaa kanaa ummata biliyoona 7.5 keessaa ummata biliyoona 2.5tu kiristiyaana. Ummanni biliyoona 5 Kiristoosii waliin beeku. Dukkana keessa jira jechuudha ummatni biliyoona 5. Eenyu eega jennaan ummatni biliyoona 5 ana eega, si eega. Eenyutu wangeelatti dubbata jennaan anatu itti dubbata, situ immoo itti dubbata. Yesuus karaadha, Yesuus dhugaadha, Yesuus jireenya, Yesuus malee karaan fayyinaa hin jiru. Jedhee kan itti labsu siidha jedhee kan itti labsu anadha nutu wangeela itti himaa jechuudha. Namni Yesuus hin qabne hamma fedhe qabeenya haa qabaatuyyuu, hamma fedhe beekumsa haa qabaatuyyuu, hamma fedhe bareedina dandeettii humna haa qabaatuyyuu garuu jireenya hin qabu. Jireenya kan kennuu danda'u Yesuus Kiristoos qofa. Isa kana immoo dhalootatti dubbachuun dirqama kiyyaaf keetii jechuudha. Kanaafuu akkuma ati fayyite isaanis immoo fayyuu qabu. Akkuma ati abaarsa keessa gara eebbaa dhufte isaanis abaarsa keessa gara eebbaa dhufuu qabu. Akkuma ati immoo dukkana keessa gara ifaa dhufte isaanis immoo dukkana keessa gara ifa jireenyaa kana dhufuu qabu jechuudha. Qabxiin inni sadaffaan why the great commission? Ergamni guddaan kun maaliif barbaachise gaafa jettee qabxiin inni sadaffaan akkas jedha. Guyyaan araaraa, guyyaan fayyinaa dhuma waan qabuufi jedha. Guyyaan araaraa, guyyaan fayyinaa dhuma waan qabuufi jedha. Yeroon araaraa guyyaan fayyinaa hin dhuma qabanne. Hin dhaabbata guyyaa deemeetti dhaabbatu qaba. Kanaaf egaa Qorontoos lammaffaa boqonnaa isaa 6 lakkoofsa 2 irratti akkas jedha. Kunoo jedha. Kunoo yeroon jaallatamee fudhatame ammaa jedha. Kunoo guyyaan fayyinaa ammaa jedha. Kunoo guyyaan fayyinaa amma jedha. Taayimiin isaa jechuudha. Now is the time of God's favor jedha afaan Ingilizii taatiin. Now is the day of salvation jedha. Now is the day of salvation jedha. Yeroon fayyinaa kunoo ammaa jedha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Guyyaan araaraa osoo hin dhaabatin, guyyaan fayyinaa kun osoo hin cufamin, osoo hin dhaabatin, dhaloota gara dhumaatiitti, dhaloota gara si'ooliitti, dhaloota gara gahannamaatti oofamaa jiru kana gara jireenyaatti, gara Kiristoositti fiduun immoo dirqama keeti, dirqama keenyaa jechuudha. Qabxiin inni lammaffaan ilaallu immoo yoomiif eessatti ergama guddaa kana raawwadhaa isa jedhu dhagaa. Yoomiif eessatti ergama guddaa kana raawwadha yoo jette Maatiyos boqonnaa isaa 28 lakkoofsa 18 irraa amma 20tti akkasumas immoo hojii ergamootaa boqonnaa isaa 1 lakkoofsa 8 irratti deebisiif qaba gaa wangeelli. Macaafi qulqulluun sun macaafi qulqulluun keenya kun eessarraa akka jalqabuu qabdu, yoom akka jalqabuu qabdu, eenyutti akka dubbachuu qabdu immoo sitti himaa jechuudha. Maatiyos 28:18 amma 20 irratti akkas jedha. Saba hundumaatti jedha. Eenyutu dubbadha jennaani saba hundumaatti dubbattaa jechuudha. Diqqaaf guddaatti, jaarsaaf jaartiitti, hiyyeessaaf dureessaatti akkasumas magaalaafis
baadiyyaafis akkasumas biyyoota guddatanisis biyyoota guddataa jiranittis Oromiyaa guutuutti, Itoophiyaa guutuutti, Afrikaatti, Ameerikaa kibbaatti, Ameerikaa kaabaatti, Awurooppaatti, Eeshiyaatti, Oshiiniyaatti, addunyaa guutuutti sabaaf sablammiitti wangeela keenya Yesuus Kiristoos kana dubbadhu sin jedha. Haleluuyaa. Maatiyos 28:18 hamma 20 kanarratti isa kana argina gaa. Saba hundumaatti, addunyaa hundumaatti wangeela kana dubbachuu. Kanaaf egaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 akkas jedha. Waaqayyoodha. Waaqayyo abbaan saba hundumaa waan jallateef ilma isaa gooftaa Yesuus Kiristoos dabarsee nuuf kennee jedha. Yesuus Kiristoos gooftaan keenya, fayyisaan keenya immoo hunduma keenya saba hundumaa waan jallateef fannoo irratti immoo of dabarsee kennee hin du'ee jedha. Saba hundumaaf. Hafuurri qulqulluun immoo waan na jallateef, waan su jallateef Arda addunyaa kanarra jiraatee warra Kiristoos amanan keessa isaanii jiraatee Yesuus Kiristoos itti hima. Yesuus Kiristoos keessa isaaniitti ibsa. Dhalootatti ibsa. Dhalootaaf jireenya kennaa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Achumaan gabbuu immoo hojii ergamootaa boqonnaa 1:8 irratti eessarra jalqaba gaafa jetteedha. Hafuura qulqulluudhaan guutamte, hafuura qulqulluu fudhatteen booda humna argatta, mul'ata argatta, dandeettii argatta. Sana booda gaa Yerusaalem irraa jalqabdanii jedha. Yerusaalem irraa jalqabdee gara Yihuudaatti, Yihuudaarraa gara Samaariyaatti, Samaariyaarraa addunyaa hundumaatti jedha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Yeroo ergamni kun bartootaaf hordoftoota gooftaan Yesuus Kiristoos itti dubbatu isaan bartootni isaa warri 12 sun warri 11 jechuudha Yihudaan keessa jiru warri 11 sun magaalaa Yerusaalem turanii jedha. Kanaafu bakka jirtan irraa jalqabaa jedheen gooftaan Yesuus Kiristoos. Yerusaalem jirtu amma Yerusaalem irraa jalqabaa jedheen. Isaanis akkuma ajajni kennameef akkuma abboommiin kennameef sana magaalaa Yerusaalem wangeela gooftaa Yesuus Kiristoos waliin gahan. Haleluuyaa. Wangeela fayyinaa kana hafuura qulqulluu fudhataniiru akka duraa sodaachuun hin jiru. Warra Yesuus Kiristoos fannise dura dhaabatanii Yesuus du'aa ka'eera. Yesuus fayyisaadha. Isa malee karaan jireenyaa hin jiru. Isa dha gooftaan, isa fayyisaan jedhanii dubbachuu jalqaban. Haleluuyaa. Magaalaa Yerusaalem irraa jalqaban jedha. Itti fufee maa'u jedha. Magaalaa Yerusaalem duwwaatti immoo dhaabanne gara Yihuudaaf Samaariyaatti akka deeman gooftaan Yesuus isaan ajajee jedha. Yihuudaan awraajjaa yookaan naannoo guddaa magaalaa Yerusaalem akka giddu galeessaatti qabatee jirudha. Akkuma amma Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaa jechuudha. Finfinnee jennee Oromiyaa jennaa, Yerusaalem jennee Yihuudaa akkuma jennu kana. Kanaafuu Yerusaalem duwwaan taa'ina Yihuudaatti bahaa jedheen gooftaan Yesuus. Kanaafuu atis dhagaye Finfinnee duwwaa hin taa'ini Oromiyaan guutuun si eeggachaa jira jechuudha. Haleluuyaa. Finfinnee duwwaatti miti Oromiyaa guutuutti, Itoophiyaa guutuutti, addunyaatti akka labsituuf immoo waamamte gaa. Daangaa kee immoo bal'isi gaa. Haleluuyaa. Yihuudaa duwwaatti immoo miti gara Samaariyaattis immoo deemaa jedha. Gara Samaariyaattis deemaa jedha gaa. Warri Yihuudootaatiif warri Samaariyaa kun yeroo sana walii hin galan turan, waliin jaallatan turan, wal tuffatu turan, wal jibban turan. Keessattuu warri Yihuudootaa warra Samaariyaa baay'ee tuffatu, in jibbu turan. Kana gaa wangeela Yohaannis boqonnaa 4 irratti kan arginu jechuudha. Isin jedhu warra Yihuudootaa warra Samaariyaatiin. Isin Ayihudii warra Yihudii qulqulluu miti, wal makaadha, nuti immoo qulqulluudha jedhanii wal jibbu, wal tuffatu. Gooftaan Yesuus Kiristoos garuu Jiwish kan ta'ani, warra Yihudii kan ta'ani bartoota isaatiin akkas jedhe. Yerusaalem duwwaatti miti. Yihuudaa duwwaatti miti, warra Jiwish duwwaatti miti, bakka isin hin jaallanne, bakka isin deemuun barbaanne, warra jibbitan san, warra Samaariyaattis deemaa wangeela dubbadhaa jedheen. Haleluuyaa. Bakka ati jaallattu, komfort zoonii keessa duwwaa teessee akka ati lallabduuf miti gooftaan kan si waame. Komfort zoonii keessaa baatee, Finfinneetii baatee, Oromiyaa akka waliin geessuuf, Itoophiyaa akka waliin geessuuf, Somaaliyaa, Yemen, Iraaq, Afgaanistaan, Paakistaan, Siiriyaa akka ati deemtuuf gooftaan Yesuus Kiristoos si waame jechuudha gaa. Kana gaa komforti zeenudhi keessa duwwaa akka teenyuuf otoo hin ta'in achii baanee Samaariyaatti akka dubbannuuf bakka ati deemuu hin jaallanne, bakka ati deemuu hin barbaanne, saba ati wangeelatti dubbachuu hin barbaannetti gooftaan Yesuus deemitti dubbadhu sin jedha. Maaliif jennaan inni gooftaa hundumaati gaa, inni abbaa hundumaati gaa. Haleluuyaa. Hundumaaf du'e gaa. Kanaafuu lafa jaallattu duwwaa akka deemtu sin ergu gooftaan. Lafa ati hin jaallanne, lafa ati deemuu hin barbaanne illee deemi sin jedha. Yoo san ulfina guddaa, kabaja guddaa, gatii guddaa Waaqayyo biraa qabdaa jechuudha. Kanaafuu gaa gooftaan Yesuus kan du'e ummata Jiwish duwwaaf miti. Ummata Samaariyaafis du'eera. Ummata Oromoo duwwaaf miti. Ummata Somaaleefis du'eera. Warra Affaariifis du'eera. Warra Tigreefis du'eera. Warra Amaaraatiifis du'eera. Warra Guraageetiifis du'eera. Warra Walaayitaatiifis du'eera. Warra Harariitiifis du'eera. Warra Hadiyyaatiifis du'eera. Warra Kambaataatiifis du'eera. Warra Gede'ootiifis du'eera. Warra Burjiitiifis du'eera. Warra Amaarootiifis du'eera. Hundumaaf du'eera. Kanaafuu saba atoo addaan hin baasin afaan isaanii galuun aadaa isaaniitiin wangeela kana itti dubbadhu sin jedha kun gooftaan guyyaadha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaafuu gaa bakka jirturraa jalqabe, mana keerraa jalqabe, ollaa keetti deemi, naannoo keetti dubbadhu, biyya keetti dubbadhu, ardii keessa jirtutti dubbadhu, addunyaa waliin gahisin jedha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Achiin gaa Samaariyaatti ka'anii addunyaa waliin gahutti ka'anii gaa bartooti gooftaa Yesuus Kiristoos. Yerusaalem irraa ka'anii
Yihudaa waliin gahanii achiin immoo gara Samaariyaatti achiin gara addunyaa hundumaatti. Ergamoonni 12 hundumtu isaanii bakka Yihudaa Maatiyaas bakka buusanii warri 12 hundumtu akkasumas Phaawulos dabalatee tajaajiltoonni kan biraa warra akka Baarnabaas warra akka Xiimotewos fa'aa namooti kan biraas addunyaa guutuutti wangeela labsuutti ka'aniiga. Addunyaa guutuutti wangeela tamsaasuutti ka'aniiga. All the disciples, all the apostles died outside Jerusalem preaching the gospel to all nations. Hallelujah. Hundumti isaanii Yerusaalemii alatti du'an. Wangeela Yesuus Kiristoos kana lallabaa aarsaa ta'anii darbanii jechuudha. Hallelujah. At the end of the day, Toomaas gara Hindiitti deemee achitti immoo aarsaa ta'e. Akkasumas immoo Maariqoos gara Afrikaatti dhufee Afrikaa waliin ga'e. Akkasumas immoo Phaawulos gara Awurooppaatti deemee Awurooppaa waliin ga'e. Phexrosis akkasuma gara Roomiitti biyyoota adda addaatti deemanii waliin gahanii aarsaa ta'anii darbanii jechuudha. Hojii ergama wangeelaa kana immoo akkaataa kanaan aarsaa ta'uudhaan gatii kaffalanii wangeelli kun harka keenya ka'ee har'a immoo sis dhaqqabee jechuudha. Nuti immoo dhaloota dhufuuf dabarsinee kennuun dirqama keenya jechuudha. Kanaafuu gaa Waaqayyo akkasiin jedha bakka jirturraa jalqabe. Achiin immoo naannoo keettis immoo darbe biyya keettis saba hundumaatti addunyaatti immoo dubbadhu sin jedha. Gaafiin jiru tokko immoo akkamitti biyya kee waliin gahuu danda'a? Akkamitti addunyaa wangeelaan gahuu danda'a? Asii ka'ee Ameerikaa deemuudhaaf qabeenya hin qabu, beekumsa hin qabu, diivii hin qabu, paaspoortii hin qabu, kana hin qabu, sana hin qabu, qabeenya hin qabu, Ingiliffa hin danda'u, Ispaanishii hin danda'u, Chaayinisiin hin danda'u, Fireenchii hin danda'u, kana hin danda'u jechuufa dandeessa ta'a. Garuu immoo jaarraan 21ffaa amma keessa jiru kun immoo deebisiif qaba. Haala siif mijeessee dhufeera gaa jaarraan 21ffaan kun. Jaarraan keessa jiru kun jaarraa addunyaan gara mandara tokkootti itti deemaa jirtudha. International Telecommunication Forumiin addunyaa jaarraa 21ffaa kana waggootaan 10 jalqabaa kana keessatti akka mandara tokkootti walitti qunnamsiisuudhaaf galma kana biraan gahuudhaaf irratti hojjechaa jira jechuudha. Karaa intarneetiitiin, karaa sooshaal miidiyaatiin, karaa televezyiinii miidiyaatiin, karaa fiilm indaastiriitiin, karaa ammas immoo dijital teknooloojiitiif karaa adda addaatiin addunyaa kana gara mandara tokkootti fiduudhaaf irratti hojjechaa jira. Kun immoo hojii wangeelaatiif hojii ergama guddaa Great Commission isa jenne sanaa fi carraa guddaadha jechuudha. It is a great opportunity. Hallelujah. Kanaaf egaa fakkeenyaaf haa fudhannee fiilmiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waa'ee dhalachuusaa, waa'ee tajaajila isaa, waa'ee fannifamuu, du'uu fi du'aa ka'uusaa kan dubbatu kan hojjetame dhaloota baay'eedhaaf eebba ta'eera. Dhaloota baay'een gara Kiristoos akka dhufan immoo sababa ta'eera jechuudha. Keessattuu fiilmiin The Passion of the Christ kan jedhu Mel Gibsoniin directed ta'ee kan hojjetame baay'ee ergaa cimaa qaba. Keessattuu The Last 12 Hours yookaan immoo saatii dhumaa 12 irratti keessattuu guyyaa rakkachuu fi fannifamuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti hojjetame so powerful ergaa cimaa qaba. Dhaloota baay'eedhaaf immoo eebba ta'ee jira. Peenii gooftaa Yesuus Kiristoos, paashiniin gooftaan Yesuus Kiristoos dhala namaatiif qabu nami akka hubatuuf sababa ta'eera. Gaaf tokko tolaalu namtichi Yihudaa ta'ee hojjetee jedhan fiilmii sana keessatti jechuudha. Fiilmii The Passion of the Christ keessatti namtichi Yihudaa ta'ee hojjetee jalqaba gooftaan beeku ture. Garuu fiilmiin sun hojjetamee xumuramee gaafa gadhiifamu gaafa eebbaa sana gaafa taa'anii ilaalan keessi isaa hin dandeenye hin boo'e. Fiilmii ofumaa hojjete sana argee hin boo'ee achumatti gooftaatti amanee gooftaa Yesuus Kiristoos akka fayyisaa fi lubbuu isaa tolchee fudhatee jedha. Namtichi Yihudaa bu'ee kaaraakterii Yihudaa taphate sun jechuudha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Akkasuma dhaloota baay'eedhaaf gara Kiristoos akka dhufaniif immoo sababa ta'ee jira jechuudha. Jaarraan kun jaarraa televezyiinii miidiyaati Afrikaatti, jaarraa dijital teknooloojiiti Awurooppaa fi Ameerikaatti. Afrikaatti namni televezyiinii ilaalaa oola. Reefuu televezyiiniidhaan wal argaa jira waan ta'eef. Kanaafuu addunyaa wangeelaan waliin gahuu keessatti saba kana keessattuu uummata Afrikaa jiru kana waliin gahuu wangeela dhaqqabsiisuu keessatti televezyiiniin miidiyaan gahee guddaa qaba jechuudha. Televezyiiniin miidiyaan gahee guddaa qaba. Televezyiiniin miidiyaa fayyadamuudhaan addunyaa kana saba miiliyoonotaan lakkaa'aman kana wangeelaan dhaqqabsiisuun hin danda'amaa jechuudha. Kiristoos itti labsu, ergaa duuka buutummaa kana barsiisu, Yesuus Kiristoos itti dubbachuu. Akkamiin televezyiiniidhaan. Haaleluyyaa. Kana egaa televezyiiniin mo'aa kana hojjechaa jiru. Kiristoos afaan saba bal'aatiin labsu. Akkasumas immoo duukaa buutummaa immoo barsiisu, mootummaa Waaqayyoo bal'isu, mootummaa seexanaa immoo dhiphisu. Haaleluyyaa. Hafuura mo'icha Victorious Spirit saba keessa kaa'u. Haaleluyyaa. Yeroo tokkoon miiliyoonota addunyaa guutuutti waliin gahaa jechuudha. Kanaafuu kadhannaadhaan humnaaf qabeenya keetiin televezyiinii mo'aa bira yeroo dhaabbattu hundumaaf akkasumas immoo addunyaa guutuutti wangeela labsaa jirtaa jechuudha. Wangeela hojjettaa jirtaa jechuudha. Karaa televezyiinii duwwaan miti gaa televezyiinii mo'aa karaa tamsaasa kallattii duwwaan osoo hin ta'in akkasumas dijital teknooloojii illee fayyadamaa jira jechuudha. Namoonni Awurooppaa fi Ameerikaa televezyiinii daawwachuudhaaf yeroo hin qaban dijital teknooloojii fayyadamu yeroo baay'ee. Waanuma barbaadan duwwaa YouTube irra seenanii ilaalu, websaayitii daawwatu, akkasumas immoo Facebook, Twitter account isaanii, social media adda addaa seenanii fayyadamu jechuudha. Kanaafuu
Televezyiiniin mo'aa tamsaasa kallattii duwwaa osoo hin ta'in namoota akkasii kanas dhaqqabuudhaaf namoota Awurooppaa fi Ameerikaa, Eeshiyaa fi Ooshiiniyaa kallattii adda addaa irra jiran keessattuu diijitaal teekinooloojii kan fayyadaman, yuutuubii kan fayyadaman, feesbuukii kan fayyadaman dhaqqabuudhaaf hojii guddaa hojjechaa jira jechuudha. Wangeelatti labsaa jira jechuudha. Namooti baay'een namooti kumaatamaan lakkaa'aman yuutuuba akkaawuntii televezyiinii mo'aa irratti saabskiraayib godhanii guyyaa guyyaadhaan ergaa wangeelaa oduu mo'ichaa oduu gooftaa Yesuus Kiristoos kan fayyinaa kana daawwatu ittiin eebbifamu. Victimhood maayindiirra gara Victoriyeesitti dhufu. Haleluuyaa. Gara Yesuus Kiristoos beekuutti dhufu. Dukkana keessaa ba'u. Gara ifa kanaatti immoo dhufu. Akkasumas immoo karaa Facebookiitiinis namooti baay'een namooti kumaatamaan lakkaa'aman Facebook peejii mo'aa televezyiinii laayik godhanii karaa kanaanis immoo eebbifamu. Atis amma kan yuutuubii keessa daawwachaa kan jirtu, karaa televezyiiniitiin kan daawwachaa jirtu, karaa Facebookiitiin kan daawwachaa jirtu, carraa Waaqayyo nuuf kenne kanaaf Waaqayyoof galata kenni. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Sagantaa mo'ichaa isaanii kana ani yeroo baay'ee yuutuubii irratti ilaaleen booda, Facebook irratti immoo daawwadheen booda, daawunlood godhee moobaayila kiyya irratti immoo qabadhee, kompiitara yookaan laaptooppii kiyya irratti immoo qabadhee hin daawwadha. Oduu mo'ichaa kana nan daawwadha. Beekumsa guddaa oduu mo'ichaa jireenya mo'ichaa akka jiraachuuf immoo guddaa na gargaareera jechuudha. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Isa kana immoo dhalootaaf dabarsee kenna. Sheer godha. In kennaaf dirqama kooti waan ta'eef. Haleluuyaa. Kanaaf egaa waldaan kiristaanaa carraa dansaa, carraa bareedaa Waaqayyoo jaarraa 21ffaa kanatti nuuf kenne itti fayyadamuu qabna. Itti fayyadamuu qabdi waldaan kiristaanaa. Jaarraan 21ffaa qabatee dhufe kanatti waldaan hin fayyadamne jaarraa 21ffaa irratti immoo dhiibbaa fiduu hin dandeessu. Kanaafuu gaggeessaa waldaa kiristaanaa kan amma televezyiinii kana daawwachaa jirtu sitti dubbadha. Kun waan sitti hima. Televezyiiniin mo'aa kan Dr. Gammachiis miti. Televezyiiniin mo'aa kan gooftaa Yesuus Kiristoositi. Kan waldaa kiristaanaati. Gooftaan Yesuus Kiristoos mul'ata keenya Dr. Gammee keessa kaa'ee Dr. Gammeen immoo televezyiinii kana nuuf bane. Waaqayyo jireenya isaanii bara isaanii haa eebbisu. Kanaaf egaa Dr. Gammeen gahee isaanii bahaniiru gaa. Televezyiinii kana nuuf bananiiru gaa. Itti fayyadamuun gahee kiyya gahee keeti. Televezyiinii kana bira dhaabbachuudhaan wangeela addunyaa guutuutti immoo labsuun eebba hammaarrachuun eebba hambuuqqachuun eebba ol samaa'itti kuufachuun gahee keeti gahee kiyyaa jechuudha. Maqaa Waaqayyoo haa eebbifamu. Kana booda Dr. Gammeen jalqabeera gaa. Akka dhuunfaatti akka waldaa kiristaanaatti bira dhaabbachuun gahee keenya, gahee keeti, gahee kiyyammoo. Qabeenyi waldaa kiristaanaa hundumaan dursee wangeela labsu Kiristoos fayyisaa ta'uusaa dhalootatti immoo dubbachuu qaba. Waldaan kiristaanaa Awurooppaa fi Ameerikaa jirtu maaliif kuftee jennaani? Duraan nama ijaaruu dhiisanii mana ijaaruu irratti xiyyeeffatan. Akkasumas immoo dhaloota boru wangeelaan guddisuurra, dhaloota boru dhiibbaa fidu wangeelaan guddisuurra birrii baankii keessaa guddisuu filatan. Qabeenya dhaabbata irratti immoo xiyyeeffatan. Waan dursa hin kennamneef immoo dursa kennuu jalqaban. Wangeela boodatti deebisanii qabeenya dursanii ga'a. Kun immoo maal fidee bu'aan isaa har'a Awurooppaa keessatti nama 100,000 kubbaa miilaa istaadiyeemii seenee gaafa daawwatu argitu nama 100 garuu waldaa kiristaanaatti argachuun rakkisaadha. 100,000 100,000 churchii keessatti argitu nama 100 garuu waldaa keessatti arguun isin rakkisa. Maaliif jennaan dhaloota irratti hin hojjenne gaappiin immoo uumame. Addunyaan fudhatte waldaa kiristaanaa. Seexanni dhaloota fudhatte waldaa kiristaanaarraa. Dogoggorri isaanii sun biyya keenyatti akka hin taane immoo dammaquun irra jira. Dammaquun irra jira. Har'a waldaan kiristaanaa isaanii muuzeemii ta'utti jiran. Mana sirbaa yookaan naayit kilabii ta'utti jiran. Akkasumas magaazina adda addaa ta'uuf gurguramutti jiranii jechuudha. Kun baay'ee nama gaddisiisa. Isaanis ana eeganii si eeganii nuti isaanittis deemnee dubbachuu qabna. Waggaa 100 waggaa 50 waggaa 30 isaan wangeela nu fidanii har'ammoo gaheen keenya, har'ammoo gaheen keeti, har'ammoo gaheen kiyya. Bakka ummatni biliyoona 5 wangeela dhagee hin jirretti, Kiristoos hin beeknetti, dukkana keessa jirutti, abaarsa jala jirutti, gara si'oolitti oofamaa jirutti birrii baay'ee, miliyoona baay'ee qabeenya irratti, mana irratti dhangalaasuun, meeshaa irratti dhangalaasuun nama qaanessa kun. Ummati baay'ee biliyoona baay'eedhaan dhagahamu wangeela lakkaa'amu wangeela dhaga'ee hin jiru. Kanaafuu saba kanatti wangeela dubbachuun dirqama keenya. Ummati kun miliyoonni hamma kana biliyoonni hamma kana wangeela osoo hin beekin ati waan dursi hin kennaminiif irratti dursa kennita taanaan mul'atni kee xiqqaadha. Mul'atni kee immoo gabaabaadha. Kun immoo mul'ata dhabuudha. Yesuus Kiristoos saba hundumaatti wangeela labsaa nuun jedhe. Sabi baay'een nu eeggachaa jira. Eenyutu natti himaa jedha. Gooftaan eenyu ergadhaa jedha. Waaqayyo eenyu ergadhaa jedha. Isaayyaas dhabeera bara kana anatu deema kan jedhu. Isaayyaas barbaada Waaqayyo bara kana. Sabnis immoo sabni baay'een addunyaa guutuurra eenyutu dhufee nutti himaa jedha wangeela kana. Eenyutu dhufee nutti labsa afaan keenyaan aadaa keenyaan jedha ga'a. Kanaafuu waldaan kiristaanaa hojii wangeelaa dursitee argamtu isheen yeroo hundumaa tokkoffaadha. Isheen yeroo hundumaa tokkoffaadha. Waldaan kiristaanaa wangeelaaf dursa kennuu qabdi yeroo hundumaa. Kaayoon waldaan kiristaanaa itti dhaabattee fi wangeela sabatti dubbachuudha. Ifa kana sabatti ibsuudha.
Akkuma pirezidaantiin United States of America Donald Trump gaafa filannoodhaaf dhufan America first jedhanii mo'atan. America first jedhanii mo'icha argatan. Akkasuma immoo waldaan kiristaanaa yeroo hundumaa wangeelli first, wangeelli fayyinaa kun first jedhu isheen yeroo hundumaa dhiibbaa fiduu dandeessi jechuudha. Waldaan kiristaanaa wangeelli first jettee wangeela kanaaf immoo dursa kennitu isheen yeroo hundumaa dhiibbaa fiduu dandeessi. Isheen tokkoffaadha jechuudha. Waaqayyo ishee wajjin jira waan ta'eef. Kanaafuu waldaan kiristaanaa Itoophiyaa, waldaan kiristaanaa Afrikaa, waldootni kiristaanaa hundinuu dogoggora warra Awurooppaa fi Ameerikaa irraa barachuun nurra jira. Namni dogoggora namaarraa hin baranne jedhu. Namni dogoggora namaarraa hin baranne dogoggora sana akka deebi'ee dogoggoruuf itti fayyadameera jedha. Kanaafuu gaggeessaa waldaa kiristaanaa amma na dhaggeeffachaa kan jirtu kunoo amma dhageesseerta gaa. Dogoggora isaanii deebitee akka hin dogoggorree fi har'arraa jalqabee irratti immoo hojjedhu gaa. Gooftaan guyyaa dhufu mana bareedaa akkasii naa ijaartanii, meeshaa akkasii naa hojjettanii, pulpitii akkasii naa bareechitanii, uffata akkasii naa bittanii, birrii hamma kana baankiitti lafa nuu keessanii, birrii akkasii seef naa gootanii, jabaadha qabeenya dhaabbataa akkasii laf naa hortanii jedhee appreciate isiniin godhu. Isinin jajjabeessu isinitti hin gammadu. Kan inni isinitti gammadu lubbuu amma kana namoota amma kana gara mootummaa kiyyaatti naa dabaltan isa jedhu sanaa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaaf egaa qabeenya qabduun waldaan kiristaanaa dhalootatti wangeela hojjechuu irratti immoo invest gochuu qabdi jechuudha. Maaliif jennaan the greatest miracle of all is salvation. Mirakiliin guddaan du'aan ka'uu miti, naafi diriiruu miti, ballaan ija banachuu miti, harki dheerachuu miti, harki gabaabbachuu miti, miilli dheerachuu miti, miilli gabaabbachuu miti, iji banamuu miti, gurri banamuu miti. Mirakiliin guddaan, dinqiin guddaan namni haaraan gara mootummaa Waaqayyootti gaafa dabalamu. Dukkana keessa gara ifaa gaafa dhufu, abaarsa keessa gara eebbaa gaafa dhufu, jireenya abdiin qabnirra gara jireenya abdii qabutti gaafa dhufu, that is the greatest miracle. Salvation. Gammanni guddaan lafarrattis ol mootummaa Waaqayyoo irrattis immoo hin ta'a jechuudha. Kanaafuu ati gaggeessaa waldaa kiristaanaa, hoogganaa waldaa kiristaanaa kana mana daawwachaa jirtu dursi nama irratti hojjedhu. Namni yoo jalqaba irratti hojjettee yoo wangeelli dhugaa galee fi namni sun salphaatti immoo mana ijaaraa jechuudha. Ati nama ijaartaa, namni sun immoo mana ijaaraa, meeshaa bitaa, waan guddaa hojjetaa jechuudha. Ta'uu baannaan manni immoo wangeelan dubbatu yoo manaaf dursa kennite, meeshaan wangeela baheen dubbatu yoo meeshaaf dursa kennite, uffati wangeelan dubbatu yoo uffataaf dursa kennite, qabeenyi dhaabbataa wangeelan dubbatu yoo qabeenya dhaabbataadhaaf dursa kennite, lubbuudhaaf ilma namaatiif dursa kenni. Put people first jedhu warri leadership yeroo baay'ee dhibbaa fiduu barbaadde namaaf dursa kennee. Kanaga namoota naannoo keetirraa akka jalqabduuf wangeela sitti dubbanne guyyaadha. Namoota naannoo keetti jiran irraa jalqabi wangeelatti dubbadhu, wangeelatti labsi, biyya keetii waliin gahe, addunyaa waliin gahe. Akkamiin godha gaafa jettee akkuma waliin ilaalaa jirru gaa, dubbachaa jirru gaa, jaarraan 21ffaa kuni carraa mijaawaa haala mijaawaa si uumeera gaa. Televizyinii tajaajila televizyinii kunoo siif qopheesseera gaa jaarraan 21ffaa. Mo'a televizhiniin ergama guddaa wangeelaa kennameef kana raawwachaa jira gaa. Saba hundumaatti wangeela dubbachaa jira gaa. Wangeela lallabaa jira gaa. Dhaloota barsiisaa jira gaa. Hafuura mo'ichaa dhaloota keessa kaa'aa jira gaa. Maqaan isaatu natti tola. Mo'a TV. Mo'a Victorious Television. Victorious Spirit. Mo'a TV for Victorious Life jedha mootoon isaanii. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Baay'ee namatti tola. Televizyiniin Mo'a anaaf eebba guddaa naaf ta'eera gaa. Hafuura mo'ichaatiin akka gootamuuf guddaa na gargaareera. Karaa kanaan namoota baay'eedhaaf Waaqayyo eebba isaanitti jigsaa jira. Namoota baay'ee eebbisaa jira. Haalelooya. Kana gochuu keessatti immoo birrii miiliyoona baay'eetu dhangalaa'a. Birrii miiliyoona baay'ee itti baay'ee invest ta'ee hojii wangeelaa kun hojjetamaa jira malee tola miti. Tola miti kan tamsaasi kun isiniif tamsaa jiru. Isa YouTubeetiifis, isa Facebookitiifis, isa keessattuu isa tamsaasa televizyiniitiifis hojii naannoo kanatti hojjetamu qindeessuudhaaf, keessummaa affeeruudhaaf, konfiraansii adda addaa gaggeessuudhaaf meeshaan asitti argitan kun hundumti isaa birrii guddaa dhagaa. Gibirritti kaffalameera. Akkasumas immoo sararaadhaaf biyyi guddaa birriin guddaan miiliyoona baay'eedhaaf lakkaa'amu immoo hin kaffalamaa jechuudha waggaa waggaatti. Kana egaa bira dhaabbachuun immoo dirqama keenya. Salvation is free. But the cost of salvation, the cost of evangelism is too high jedhe. But it costs too high jedhe Pastor Ben hin gaafa dubbatu. Fayyinni tola garuu gatiin ergaa fayyina kana sabaan dhaqqabsiisuu gatiin isaa guddaadha jedhe. Gooftaan Yesuus Kiristoos akka ati fayyituuf gubbaa gad dhufee fannoo irratti rarra'ee jireenya siif kenne. Ergaa kana immoo siin dhaqqabsiisuudhaaf namooti baay'een aarsaa kaffalaniiru. Wangeelli kun akka ana gahuuf, akka si dhaqqabuuf, akka nu dhaqqabuuf namoota hedduutti du'eera. Namoota hedduutti dhiiga jigseera. Namoota hedduutti gatii kaffaleera. Televizyiniin kun akka akkaataa kanaan si dhaqqabuuf YouTubeidhaan, Facebookidhaan, karaa tamsaasa kallattiitiin akka ati daawwattuuf qabeenya guddaatu itti ba'eera. Invest itti ta'ee jira jechuudha. Ani barataadha. Makaana Yesuus seminariitti waggaa 3ffaa School of Theologytti immoo baradha. Barataa ta'uun koo immoo televizyinii mo'aatiif kennuudhaaf immoo nan daangessu jechuudha.
Televezyiinii mo'aatiif waan qaburraa, waan argadhurraa, waan namooti na kennanirraa televezyiinii mo'aatiif immoo deeggaruudhaaf immoo wanti na daangessu hin jiru jechuudha. Kanaaf immoo waggaatti birrii 1,000 kennuudhaaf an keessa kootti murteeffadhee waggaa tokkotti birrii 1,000 televezyiinii mo'aatiif kennuudhaaf murteeffadhee isa waggaa kana akkaawuntii televezyiinii mo'aatti jechuudha. Baank akkaawuntii televezyiinii mo'aatti galcheera ga'an amma akka barataatti jechuudha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kana jechuun isaa guyyaatti birrii 3 jechuudha at least. Guyyaatti birrii 3 jechuun immoo asaambusaa tokko illee hin bitu, ambaashaa tokko illee hin bitu, waanuma xiqqaadha jechuudha. Garuu immoo isuma sana gaafa walitti buusnee akka barataatti akka kanaan godhe fakkeenyaaf barattoota akka kiyyaa nama 1,000 otoo argadhe namooti 1,000 birrii 1,000 barattoonni 1,000 birrii 1,000 otoo kennine birrii miliyoona 1 salphaatti walitti qabnee jechuudha barattoonni gaa. Achirratti gaa abbootiin qabeenyaa qotee bultootni horsiisee bultootni akkasumas hojjettoonni dhaabbilee mootummaaf miti mootummaa akkasumas immoo namootni dhuunfaadhaan hojjettan naannoo adda addaatti investimentii adda addaa qabdan kana mana dhaggeeffachaa jirtu abbaa kiyya kana mana dhaggeeffachaa jirtu haadha kiyya obboleessa kiyya obboleettii kiyya biyya keessaaf biyya alaa jiraatanii addunyaa adda addaarra jiraatanii kana dhaggeeffachaa jirtan hundumti keenya akka Waaqayyo nuuf kenneetti waan qabnu sana wangeela gaafa hojjenna televezyiinii mo'aa gaafa deeggarre televezyiiniin kun boru afaan adda addaatiin boru dhiibbaa kana caalu fiduu danda'a. Baay'eetti wangeela dubbachuu danda'a. Sagantaa kana caalu produce godhee saba eebbisuu danda'a jechuudha. Kana dabalataan immoo waldaan kiristaanaa bajata isaaniirraa tajaajila televezyiinii mo'aa kana karaa YouTube'itiin, karaa Facebook'itiin, karaa tamsaasa kallattiitiin saboota baay'ee qaqqabaa jiru kana bira yoo dhaabbanne yoo waliin hojjannee dhiibbaa fiduu dandeenya gaa. Dhiibbaa guddaa fiduu dandeenya. Hojii boonsaa hojjechuu dandeenya. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Ani yeroo baadiyyaa turetti waldaan kiristaanaa an keessatti waaqeffadhaa ture godina Gujii Bahaa Sinoodosii Adoolaa Gannaalee sabakaa Uraagaa waldaa Makaana Yesuus Daandeetti karoora keenya waggaa tokko keessatti tajaajila wangeelaa televezyiinii deeggaruudhaaf jennee irratti hojjechaa turre. Tajaajila televezyiinii deeggaruudhaaf maaliif jennaan karaa televezyiinii kanaatiin sabni baay'een wangeela dhagaa jira birrii keenyaan isaan deeggaruu qabna jennee akka waldaa tokkotti itti karoorfachaa jirra. Akka waldaan hundumtuu yoo akkas irratti karoorfatee televezyiinii mo'aa deeggara televezyiinii hafuuraa kana deeggara sabakoota akkasuma pireesbiteriin akkasuma sinoodosiin akkasuma waldootni kiristaanaa hundumtuu atoo televezyiinii kana deeggaranii wal qabannee hanqina tokko malee rakkina tokko malee wangeela kana addunyaan waliin gahuu dandeenya jechuudha. Maaliif jennaan televezyiiniin kun kan waldaa kiristaanaati kan gooftaa Yesuus keeti si jedhee ragaan qaba. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaafuu gaggeessitooti waldaa kiristaanaa hooggantoonni sabaa ergaa kan amma dhaggeeffachaa kan jirtan waan guddaa isinirraa eegna gaa akka televezyiinii mo'aatti waliin jiraannaa waliif jiraannaa wangeelaaf jiraannaa dhiibbaa guddaa waliin finna gaa miiliyoonotatti immoo waliin wangeelatti dubbanna gaa abbaa kiyya haadha kiyya obboleessi kiyya obboleetti kiyya waliin taanee waan guddaa hojjechuu dandeenya. Loomii 50 jedhu nama tokkoof ba'aadha. Nama 50maaf garuu seesa nama 50maaf garuu faaya. Waaqayyoo televezyiinii mo'aa banee nuuf kenneera itti fayyadamuun gahee keeti gahee kiyya gahee keenya jechuudha. Dhumarratti immoo wangeela hojjedhee hojii wangeelaatiif kennee bu'aa maal irraa argadha? Advaanteejii maal irraa argadha? Faayidaa maal irraa argadha? Yoo jette Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 14 irratti Yesuus deebi'ee lammaffaa dhufuuf yoo jedhu saba hundumaatti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti in lallabama kana booddees dhumni in dhufaa jedha. Akkasuma immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 22:12 irratti akkas jedha. Gooftaan Yesuus yeroo lammaffaa deebi'ee dhufu immoo gatii kee siif kaffalaa jedha. Haleluuyaa. Yeroo lammaffaa deebi'ee dhufu gatii kee siif kaffalaa jedha. Isa ati amma hojjette, isa wangeelaaf kennite, isa wangeela labsite, gatii kee walitti qabee gooftaan Yesuus gaafa dhufu siif kaffalaa jedha. Badhaasa immoo siif qophaa'es akkasuma siif fidee dhufaa jechuudha. Namni Yesuusitti amanee fayyina argata. Yesuusiif hojjetee immoo badhaasa argata. Kanaafuu Yesuus irraa badhaasa argachuudhaaf jabaadhu. Kenni wangeelaaf dhaabbadhu televezyiinii mo'aa bira, dhaabbadhu televezyiinii kana bira, deeggari qabeenya keetiin. Akkasuma immoo Maatiyos boqonnaa 6:19 irratti akkuma barreeffamee jirutti akkas jedha. Qabeenya kee jedha, siin jedha abbaa kiyya, siin jedha obboleessa kiyya, siin jedha haadha kiyya, siin jedha obboleetti kiyya. Qabeenya kee jedha badhaadhummaa ofii keetiif Waaqayyo biratti akka bakka biliin hin nyaannetti jedha, bakka hattuunis hin fudhannetti walitti qabadhu jedha. Biliin hin nyaatu. Hattuunis arguu hin danda'u tuquu hin danda'u achitti immoo walitti qabadhu jedha. Akkasumas immoo Daani'eel 12 lakkoofsa 3 irratti warri namoota baay'ee gara qajeelinaatti deebisanii jedha. Gara qajeelinaatti warri namoota baay'ee deebisan akka urjootaa yeroo hundumaa barabaraan calaqqisuu jedha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Kanaafuu televezyiinii mo'aa bira dhaabbadhu hojii wangeelaa kana hojjedhu barabaraan gooftaa wajjin calaqqistaati. Barabaraan gooftaa wajjin ifa taataati. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaafuu lakkoofsa akkaawuntii amma iskiriin irratti isiniif kaa'amee jiru irratti har'umarraa jalqaba ammumarraa jalqabi waan afurri qulqulluun keessa kee kaa'e akkaawuntii baanka akkaawuntii televezyiinii mo'aa irratti immoo galchi.
Haleluuyaa. Waaqayyo guddaa godhee si eebbisu. Kanaafuu ammuma ardha boru iftaan hin jedhin. Yeroo ati hanqina keerraa waan qabdurraa dhaba keerraa wangeelaaf kennitu waaqayyo immoo keetsiif hojjeta. Maqaa waaqayyo haa eebbifamu. Waan ufacaaste immoo haamatta. Wanti ati amma kennite kun dachaa lamaan, dachaa 10, dachaa 100 immoo baay'atee si dhufa. Haleluuyaa. Ani ofirratti argeef kana siin jedha. Kennuu keessa eebba guddaatu jira. Kan fudhatu caalaa kan kennu kan eebbifamee jedha. Kanaafuu kenni eebba hammarradhu, eebba hambuuqadhu baay'atee siif dhufa. The law of giving jedhu warri Awurooppaa fi Ameerikaa isaan kanaan nu caalani. Hin kennu sindee, hin kennu zayita, hin kennu sukkaara, hin kennu mana barumsaa, hin ijaaru hospitaala, hin kennu uffata isaanii, birrii isaanii, qabeenya isaanii, ardha dhalooti isaanii eebbifamee gaa addunyaa irratti immoo dhiibbaa fidu jechuudha. Awurooppaa Ameerikaa eebba isaanii argaa ka. Hundumti keenya atu Awurooppaa deemnee namni jibbu hin jiru. Diivii guutaa hundumtuu Ameerikaa deemuudhaaf. Akkamitti isaan eebbifamanii akkas guddaa ta'anii akka nuti achi deemuuf dharraane ta'an jennaan kennuudhaan inni tokko. Hojjechuun akkuma jirutti ta'e, maayindii isaaniitti innoveeshinii fayyadamuun akkuma jirutti ta'e. Kennuu keessa eebba guddaatu jira. Kanaafuu kenni abbaa qabeenyaa taata, boru nama guddaa taata, dhalootaaf nama eebbaa taata. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Maqaan Waaqayyoo ol haa jedhu. Ati immoo isaan inni jiru adda addaa dhabanii saba fayyadu, saba eebbisu, saba jirjiru eebba guddaa haabatan. Ati illee isa kana keessatti hirmaattee dabalataan immoo hojii wangeelaatiif tajaajila hafuuraa kana, ministirii hafuuraa kana, televezyiinii kana gaafa deeggartu qabeenyi guddaan immoo baay'atee siif dhufa gaa. Asi qofatti miti olilleetti eebba guddaa argattaa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yesuus Kiristoos siif jedhee qullaasaa fannoo irratti siif fannifamee siif du'e. Abaaramaa ta'ee bakka kee, cubbamaa ta'ee bakka kee fannoo irratti du'ee siif du'ee jireenya siif kenne. Du'aa ka'ee du'aan immoo si kaase. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Yesuus Kiristoosiin jireenya argatte ati, Yesuus Kiristoosiin jireenya argadhe ani. Kanaaf immoo qabeenya inni siif kenne wangeela kiyya ittiin hojjedhu siin jedhee sitta kenne kana immoo qabatteen taa'in qophaa kee nyaatteen fixin wangeela hojjedhu. Televezyiinii kana deeggare qabeenya keetiin nu bira dhaabbadhu, televezyiinii kana bira dhaabbadhu. Qabeenya kee mootummaa olitti immoo guddaa siif ta'a. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaafuu gaa ammumaa murteeffadhu televezyiinii keetti, televezyiinii bu'aa bira dhaabbadhu immoo siin jenna. Gatii guddaa eebba guddaa Waaqayyo biraa immoo qabda. Televezyiiniin kun televezyiinii keeti. Televezyiiniin kun televezyiinii keenya. Televezyiiniin kun televezyiinii Gooftaa Yesuus Kiristoos. Televezyiiniin kun kan wangeelli Yesuus Kiristoos hafuura mo'ichaatiin dhalootatti lallabamu. Kanaafuu televezyiinii keeti kana bira waan dhaabbattuuf Gooftaan Yesuus Kiristoos si eebbisu siin jenna gamanumaan. Ardhumarraa ammumarraa jalqabdee waan hafuurri qulqulluun keessa kee kaa'e baank akkaawuntii iskiriinii kanarratti mul'achaa jiru. Baank akkaawuntii iskiriinii kanarratti mul'atu kan televezyiinii mo'arratti waan galchituuf Gooftaan si eebbisu. Amma waliin kadhannee fixanna gaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositiin Waaqayyoo waa'ee televezyiinii mo'aatiif televezyiinii kana waan nu kenniteef galanni ulfinni kabaji guddaan siif haa ta'u. Televezyiinii mo'aa nuuf kennite saba kanatti wangeela dubbadha. Oduu mo'ichaa kana dubbadha. Wal jajjabeessa, wal kakaasaa waan nun jetteef galanni guddaan siif haa ta'u. Televezyiinii mo'aatiif ulfinni guddaan siif haa ta'u. Ati maqaan keeti Jehovah Jireh, the Lord who provides. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoositiin baajata televezyiinii mo'aatiif barbaachisu karaa amantootaatiin, karaa gaggeessitootaatiin, karaa kiristaanota hundumaatiin provide gochuun, kennuun, qopheessuun jaalala kee haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoositiin televezyiinii mo'aa hanqina birriitiin, hanqina maallaqaatiin tajaajila isaa hin dhaabin yoomiyyuu. Kana caalaa dhiibbaa fidaa haa deemu. Kana caalaa dhaloota baay'ee dukkana keessa gara ifaatti haa fidu Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoositiin kana caalaa mootummaa dukkana irratti haa ibsu Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoositiin amma immoo si kadhanna. Televezyiinii kana bira dhaabbachuudhaaf qabeenya isaaniirraa, kiisii isaaniirraa, waan qabanurraa televezyiinii kana kan deeggaraa kan jiran daawwattoota kiristaanota amantoota hundumaa maqaa Yesuustiin ati isaan eebbis. Kennuu keessa eebba guddaatu jira jedha wangeelli sagaleen keeti. Maqaa Yesuustiin warri kennan akkuma sagalee keeti irratti barreeffame dachaan qabeenyi isaanii wanti isaanii hundumtu maqaa Yesuusiin haa eebbifamu. Qabeenyi isaanii, birriin isaanii mana yaalaatti hin baay'in, waan hin taane irratti hin baay'in. Maqaa Yesuustiin fayyaa guutuudhaan haa eebbifamanu. Waan isaanii barbaachisuun haa eebbifamanu. Qabeenya isaaniitiin immoo wangeela haa hojjetanu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kana hundumaa waan gootuuf galatoom. Televezyiinii mo'aa keessa warra hojjetan jala amma gubbaatti warra jiran hojjettoota hunduma isaanii jireenya isaanii ati eebbis. Televezyiiniin kun kana caalaa haa babal'atu. Jaarraa kanatti dhaloota kanatti dhiibbaa kana caalaa fiduu akka danda'u hafuura keeti, hafuura qulqulluudhaan, hafuura mo'ichaatiin maqaa Yesuus Kiristoositiin ati nu gaggeessa. Wangeelli keeti, wangeelli fayyinaa, wangeelli Yesuus Kiristoos, wangeelli mo'ichaa addunyaa kana maqaa Yesuus Kiristoosiin haa dhuunfatu. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomii ulfaadhu kabajamii maqaa Yesuus Kiristoosiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen.
maqaa waaqayyoo haa eebbifamu. Televezyiinii mo'aarra baay'ee isin jaalanna. Gooftaan Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Warra qabeenya keessaniin kiisii keessanirra waan qabdanirra akkaawuntii televezyiinii mo'aatti galchuudhaan nu deeggaraa jirtan deeggarsa keessan itti fufaa. Kanaaf immoo deeggarsa nuuf gootaniif immoo gamanumaan horaa bulaa eebbifamaa galatoomaa isiniin jenna. Akkasuma dhaabbata keessan adda addaa sagantaa hafuuraa adda addaa sagantaa qabdan adda addaa televezyiinii mo'aarratti beeksifadhaa. Televezyiinii keessan kana immoo itti fayyadamaa. Maqaa waaqayyoo haa eebbifamu. Namoota kan biraas immoo nuuf dhaqqabsiisa. Wangeela waliin hojjanna. Waliin jiraanna, waliif jiraanna, wangeelaaf jiraanna. Baay'ee immoo isin jaalanna. Nuuf kadhadhaan ergaa keenya yeroo hundumaati. Eebbifamaa nuuf jiraadhaa jaalalaaf kabajaan nagaatti. Ati mo'a, ati mo'a, ati mo'a, ati mo'a.